Amaadha. التي نزل بها القرآن. Kan lugaa Arabaa ka Qur'aanni bu'een itti beekamaa. وله معان. Walahu istawaa kanaaf ma'aanin ma'anaa hedduu jira. بحسب إطلاقه. Mutlaq godhanii dubbatuu fi وتقييده بالحرف. Harfiidhaan oguu qayyadan ma'anaa hedduudha qaba. فإذا قيد بعلى. Alaadhaan oguu qayyadame laal istawaa ala al-arshi jennee. Istawaan alaadhaan oguu dabre alaadhaan oguu qayyadame. كان معناه. Ma'anaan isaa maal taha? العلو والاستقرار. Al-uluwwa ol tahuu wal-istiqraaru ragga'uu taha. كما قال تعالى. Akka Rabbiin nuu jee. فإذا استويت أنت ومن معك. فإذا استويت أنت ومن معك jeen. فإذا استويت أنت atii fi yaanuhoo ومن معك an doonii irratti oguu raggaatan jechuudha. Istawaan kun ilmi maqaamaa fiduuti jechuun. Ilmi maqaama jala deemti. Istawaan ma'anaan isaa hoddu 12 faallee ni gaya. Yoggayyuutu ammoo ma'anaa bakka jirtu fakkaatti. Gaafa immoo alaadhaan dabre bima'anaa saciida wartafaa wastaqarraadha tahaa jechuudha. Ma'anaa irtafaa wasa'ida wastaqarra taha. Ka qawlihi ta'aalaa فإذا استويت أنت ogguu ati ol korte yogguu ati immoo raggaatee qubatte ومن معك yaanuhoo warri si wajji jiru wajjin doonii irra jira. Amma maal tahe ma'anaa maalii tahe ma'anaa sa'idaa tahe wartafa'aa tahe wastaqarra tahe واستقرار كل شيء بحسب مقامه ragga'uun kulli شيء حسب مقاماته. Gaarri kana taa'uun istiqraara numa jaan. Samiin taa'uu kanaanis istiqraara numa jaan. Kulli shay'iidha tan bakka takka jirtuun istiqraara numa jaan jechuudha. Istiqraara jechuun ni taa'ee, ni dhaabbataa, ni ciisaa, ni taa'aa namaan kan. Achirra jira akka fedhe jira jechuma namaa kanna. Ta Rabbii taatus tan makhluuqaa taatus la. وقال. وقال ammaa inni jee. لتستووا على ظهوره. Rabbiin akka jee لتستووا akka sabattaniif على ظهوره duyda waan yaabbattanii gaangeefa. Tastawuun sun laal alaadhaan qayyadame alaan dabre. لتستووا akka sabattaniifi akka ol baataniifi akka irra teeysaniifi duyda sir. ثم تذكروا نعمة ربكم galata Rabbii akka dubbattaniifi الحمد لله الذي سخر لنا هذا akka jettaniifi. إذا استويتم عليه إذا استقررتم عليه ogurra sabattan ogurra ol baatan jechuudha. Alaan dabarraan بمعنى صعد وارتفع واستقر. Ammoo warri dubbiin hubanne kaarrabaaf qilleensa irratti bahu. صعد وارتفع واستقر jennaan warra Rabbiin ni taa'a ji'uu dhufee jedhan. Sun kijiba isaaniiti. Namni Rabbiin ni taa'a jee takkaa hin jiru. Ni dhaabbata ka je'ees takkaa hin jiru. Ni ciisa kan je'ees takkaa hin jiru. Maaltu jira malee صعد وارتفع واستقر jira. Kalaama Arabaa irraa akki huni beekama. Alaadhaan dabarraan بمعنى صعد وارتفع واستقر mala. Yoo isaaniitii jarjaraan gaafa qabe jedhani. Yoo isaaniitii استقر jennaan numa taa'eef taa'an. Yaa akhi silaa if qusatanii waa gaarii. Arraba diinin edoo qilleensarra bahuu baatan waa gaarii. Edoo lafa wal moromanii waliin hasaawanii wal fudhachiisanii waa gaarii. Wajji hasaawanii walii amananii wal fudhachuu dhabaniis edoo qilleensarra bahuu baatanii diin Rabbii xiqqeessuu baatanii waa gaarii. Marhaban. فاستواء الله تعالى على عرشه. Ol tahuun رب العالمين arshii irratti ol tahuun. علوه عليه. Irratti ol bahuu bar. علوا خاصا. Ol tahuu isatti isa bicha'a. يليق به. Ta Rabbiin maltu. على كيفية Akkaataa لا نعلمها. Nuti hin beeyneeni ja. وليس هو علو المطلق. وليس هو ol tahuun Rabbii ol tahuu muxlaq hin taane. على سائر المخلوقات. Cufa makhluuqaataa irra ka dubbatamu hin taane uluwwan khaasii malee. Ol tahuu takka ta Rabbiin maltu malee ol tahuu akka makhluuqni siree irratti, kursii irratti, girgiddaa irratti ol bahan tanaami. Maalif laysa kamislihii eega je'e takka namaatiimi, takka makhluuqaatiimi, tanuma isaan maltu takka ol bahe jechu. Maal nama dhiba kun naman dhibu maanaan isaa beekamaa. وقوله. Jechi isaa. والكيف مجهول. Akkaataa namuun beeku haje. أي أن كيفية استواء الله على عرشه. Akkaataan Rabbal Aalamiinaan arshii irratti ol ta'e kuni wallaalamaadha nuuf. وذلك لوجوه ثلاثة. Ammoo akkaataan Rabbiin itti ol tahe wallaalamaa tahuun kuni karaa sadihiini. الأول. Ka duraa. أن الله أخبرنا. Rabbiin nu odeyse. أنه استوى على عرشه. Ani arshii kiyya irrattiin ol tahe jee. ولم يخبرنا كيف استواء. Kayfa stawaa jee. كيف استوى. Akkatti ol tahe nuun himne laal. Walidhaa tanaafuu kayfiyyaan dhaabbataa teessumaan qaqqabatee ol baheen lakki hin qaqqabanneen akkaataan siidha nu wallaalama ol bahuun isaa ammoo nu beekama'a istawaa beekamaa ta'e kaa'i. Ma'anaan beekama'a kayfiyyaan ammoo beekamee hin jiru kayfiyyaan ka irraa gaafatuun bid'a akka imaamu Maalikiuhu namichi akkaataa kayfiyyaa irraa gaafannaan ati warra bid'aati bahinarraa je'ee manaa baase jechuudha. Suniifuu obboleeyyan Islaamaa arshiin hin jirtu jechuunis kijiba. Arshiin arshuma kunoo arshii bilqiisaadhaa suuratu namli yogga dubbatu arshiin waan ijaan harkan takka laal. Falammaa ra'aahu mustaqirran indahu ja'a. Warri arshiin hin jirtu ju'uus ni kijiban. Hamma qilleensarra kijiban. Egaa boo edoo afaan qabatanii lafa ta'anirra wayya. Arshiin ammoo sariirul maliki siruma mootiiti. Meetaaziqeya irraa kan taate uumamaa hundarra ta guddoodhaati. Dachii samii irra ta guddoodhaati. Rabbiin irra ol bahe bizaatihi zaatuma isaatiin. Rabbiin bakka hin qabuu jechuunis kijiba. Edoo Rabbiin arshii irra jiraachu baate bal rafa'ahu Allaahu ileeyhi hin ji'u isaa irraa dubbatu gara isaa ol fuudhe hin ji'u laa. Ileeyhi yas'adul kalimu xayyibu jechi gaariin dalagaan bareedaan gama Rabbii ol goraas hin ji'u. Maleeykaanis gama isaa ol galtiis hin ji'u. Ta'rujul malaa'ikatu warruuhu ileeyhi jalaal. Ammaasi bakkayyuu yoo Rabbiin zaataan bakkayyuu jiraate Nabi Muhammad maaliif irii ol baasa? Ol baasee salaata irra dirqama godhe. Rabbiin ol jira jechuun Zaata isaatiin arshii irra jira jechuun Rabbii Qur'aanaani jee akkasuma hadiisa Muhammadii jee akkasuma sahaabaan ni jette akkasuma ulamaan dabarte hunda ni jette. Abdulqaadir Jeylaaniin akka je wahuwa bijihatil culuwwi je Rabbal aalamiinaan karaa olii jira je. Mustaqirran alaa arshihii je wahuwa mustaqirrun alaa arshihii je muhtawin alaa mulkihii je muhiixun ilmuhu bikulli shay'in je jechu Abdul Qaadir Jaylaaniin baabu ma'rifati saani'ii keessatti kitaaba hunyaa jedhan keessa jechu. Namni immoo Rabbiin ol jiraa hin yaanne ammoo arshiinis bakka sun jirtii an hin beeku namni jee ulamaan akka ja'an faqad kafara kafree hujan jechu. Tanaafuu an warra qilleensaatiif wani niin dhaamu qaanyii fi qilleensa irratti amba if hin garsiisanii. Islaama malee namni amantii isaanii qilleensa irratti qaayii waan hin jirre ju'uun hin jiru. Amantiin kiristaanaa hodduu jira. Warri wal mormuus, warri wal arrabsuus qilleensa irratti waliin hin bahan. Inuma lafatti illee wal hin arrabsan. Tanaafuu namni Islaamaa Rabbii sodaadha'a, amantii teeysaniis kabaja'a, qilleensarra wal baaftanii qilleensarratti amantii teeysan hin xiqqeeysina'a. Namni munaazaraa barbaadu, namni moromaan godhaa barbaadu, lafarra wal yaama'a, bakka jirru hundaa ni dhufna, akkasi waliin haasooyna, yoo sirreeyne wal sirreeysina, yookiinis diin keenya laal hi arrabsuudhaan diin keenya hin sablifnu, akka if qusattaniin isiniin ja'a. Hayyay. الثاني. الثاني lammaffaan. أن العلم بكيفية الصفة. Akkaataa mallattoo istawaa beekuun. فرع عن العلم بكيفية الموصوف. Far'un dameedha. Akkaataa wassafamaa akkaataa Rabbii beekuu irraa hidame. Akkaataa Rabbiin itti jiru, akkaataa Rabbiin itti ol bahe beekuun may Rabbillee beekuudhaan nama geessiti akka ta'e. وهو الذات. Zaata Rabbii beekuun nama geessiti. فإذا كنا. Ogga taane. لا نعلم كيفية ذات الله. Akkaataa zaata Rabbii kan hin beekne ogga taane. فكذلك. Akkasuma boo. لا نعلم كيفية صفاته. Akkaataa mallattoo isaatiis hin beekne istiwaa inni sifa fi'iliidhaati. Sifa fi'iliiti, sifa dalagaa Rabbiitiis hin beeynu. Sifa zaata isaatiis hin beeynu jechuudha. الثالث. Sadaffaan. أن الشيء. Shay'iin. لا تعلم كيفيته. Kayfiyyatahu kan akkaataa isiidhaan beeyne. لا تعلم كيفيته إلا بمشاهدته. أن الشيء شيء لا تعلم كيفيته akkaataan isiidhaa hin beekamu. إلا بمشاهدته arkan malee waanuma arkan takka akkaataa isiidhaa beekan. أو مشاهدة نظيره. Takkaa'uu hiriyyaa isiidhaa fakkaattuu isiidhaa arkuudhaan malee hin beekan. أو الخبر الصادق عنه. Takkaa'uu oduu dhugaadhaa takka ta kayfiyyaa fi akkaataa irraa odeessitu arkuudhaan malee hin beekanii. وكل ذلك. Kulliin kanaatu zaata Rabbii beekuun mallattoo isaa beekuun jechuun kulliin kanaatu eegaa Rabbi arga Rabbi arkuun takkaahuu hiriyyaa Rabbii arkuun takkaahuu oduu dhugaa ta mallattoo himtu arkuun. منتف في استواء منتف الله. Dhabamaadha منتف dhabama في استواء الله ol ta'uu Rabbii keessa dhabamaa hin jiru jechuudha. على عرشه. Arshii irratti ol ta'uu isaa keessatti dhabama hin beekamne. وهذا يدل. وما يدل kun nama qajeelcha. على أن السلف. Warri dabre immoo sahabaan nabii fi sahabaan. يثبتون. يثبتون للاستواء ol ta'uu kanaaf ni sabachiisan. كيفية. Kayfiyatan akkaataatti irra jiru. لكنها مجهولة لنا. Nu beekamtuudhaami malee nuti nu wallaalamtuu fixi jasfinna. وقوله. Jechi immoo gaatole immoo Maalik. والإيمان به واجب. Rabbiin ol ta'uu isaatitti amanuu waajibaa jedha. Ol ta'uu Rabbiitti amanuun ol jira jedhanii waajiba kaje'ee أن الإيمان. أي أن الإيمان بالاستواء. Ol ta'uu Rabbii dhugoomsuun. على هذا الوجه. على هذا الوجه akkaataa kayfiyyaan hin beekamne kanaan. واجب. واجب dirqamaa bar. لأن الله تعالى. رب العالمينaan. أخبر به عن نفسه. Lubbuu isaarraahi odeysee bar. وهو أعلم بنفسه. Lubbuu isaa isaan namuutirra beekaa abbumaa if beeka. Isa if beeku sun kan beekomsa namaarra if beeku saniitu odeyse. وأصدق قولا. Hajachatti illee dhugaadhaatii odeyse. وأحسن حديثا. Ka odutti illee irra bareedaatii odeyse. فاجتمع في خبره. Oduu Rabbii keessa duuba wali qabamee jira. كمال العلم. Beekumsa guutuu walitti qabamee jira. وكمال الصدق. Dhugaa guutuudhaan walitti qabamee jira. وكمال الإرادة. Fedhii guutuudhaan walitti qabamee jira. وكمال الفصاحة. Bayaanaa fi ammoo bayaanummaa guutuu walitti qabamee jira. والبيان. Wal bayaanii fi fasaahaan tokkuma. فوجب قبوله. Oduu Rabbii qeebaluun dirqama. والإيمان به. Dhugoomsuunis dirqama. Isaa ifiin jee ani oliin bahee arshii irratti ol tahe jechuudha. وقوله. Jechi isaa ammaas. والسؤال عنه. Ee عن كيفيته. أي عن كيف. Akkaataa istiwaa, akkaataa Rabbiin achirratti jiru, akkaataa takkaahuu itti ol bahe kanarraa gaafatuun bid'a baasa magana. لأن السؤال عنها. Kayfiyyaarraa gaafatuun. لم يعرف. Beekameen jiru. في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. Gaafa Rasuul jiru, gaafa immoo daanyoowwan isaa afran jiraniis beekameen jiru. وهو من أمور الدينية. Ammoo gaa akkaataa san beekuu dhabuun amrii diinirraahi. فكان إيراده بدعة. Duuba kayfiyyaa san fiduun bid'a baasaa fi madana. ولأن السؤال. Ammoo gaafatuun. عن مثل ذلك. Ammoo kayfiyyaa akkaataa sanirraa gaafatuun. من سمات أهل البدع. من سمات alaamaa warra bid'aati jechuudha. Alaamaa warra bid'aa yoo ol tahe akkamii ol tahe, ni taa'ee moo ni dhaabbata, waan akkanaa jedhan jechuudha. Waan akkanaa jechuun bid'aadha. Baasa hin jirreedha jechuudha. Haaya. ثم إن السؤال عنه. Duuba kayfiyyaarraa gaafatuun. مما لا تمكن الإجابة عليه. Waan irratti deebisaan hin malle, hin mijjooyne irraahi. فهو من التنطع. فهو من التنطع في الدين, diin keessa qoqqotuudha. Diin keessatti fagaachuudha. Diin keessatti goggogaa ta'uudha jedha. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin jedhee jira bar. هلك المتنطعون. Warri lallaaf waan laaftuu jajjabeessu, waan qotuu hin barbaanne, waan laaftuu kan jajjabeessu halaakame, halaakaaf ta'aa haje, riwaayaan Muslimii. وهذا القول. وهذا القول jechi jennu huni. الذي قاله مالك. Malik, Imaamu Maalik, Imaamu Daarul Hijraan kan jee. وشيخه. Sheekni isaallee Rabiicaan ka jee. يقال. Ni ja'ama. في صفة نزول الله تعالى. Gabbu'u Rabbii keessatti ni ja'ama. إلى سماء الدنيا. Gara samii duniyaa gabbu'u Rabbii keessatti maaltu ja'ama? والنزول معلوم والكيفية مجهول والإيمان به واجب والجحود به كفر والسؤال عن الكيفية بدعة. Akkasuma ja'ama ja'a. Kulli sifa, kulli mallattoo Rabbii irraa taate keessatti waajibni أن نمرها كما جاءت من غير تكييف ولا تمثيل ولا تعطيل ولا تشبيه ما ja'ama ja'a. آية. وغيره. Fi waan biraa keessattis. من الصفات. Mallattoo Rabbii irraa. إنها معلومة المعنى. إنها mallattoon Rabbii cuftinuu takkaahuu gabbu'uun kunii fi ol bahuunis maanaan isaa beekamaa bar. مجهولة الكيفية. Akkaataan siidhaa wallaalamaa. Eega ليس كمثله jee akkata namaatiin wali qiyaasuun hin ta'u laal. Namaatu taa'a, ni taa'a jedhan jechu. Amma Ahlu Sunna wal Jamaa'aan ni taa'an jedhan jechuun kijiba adii gaa namarra haayuudha jechuudha. وإن الإيمان بها. Ammoo gaa mallattoo Rabbii gabbuu ol bahuu Rabbii kana dhugoomsuun. على وجه المراد بها. Waan Rabbiin itti fedhe irra dhugoomsuun. واجب. Dirqamaa bara akka fedhe bu'aa, akka fedhetti ol baha. والسؤال عن كيفيتها بدعة. Akkaataa sirraa gaafatuun baasa. Takkaahuu madana. Takkaahuu hin jirreedha. ولذا saniifuu Quraanni amantii teenya kabaju qabna. Qilleensa irratti waliin bahuu hin qabnu. Arraba nama tabaroo hin qabne waa arrabsa. Dhalaafaa jechuudha. Duuba immoo arrabni biraalleen eehi diinii wal arrabsuu mamnuu, dhoorkamaadha. Alla edoo if qusatanii bareedina haya.